Baye kan fadde wani nani kan fadde abbootin seeraa waltajjii tana gaggeessaa jira wanni isaan dubbatanii fi paartiileen siyaasaa keenya bakka uummata oromoo bakka bu'anii ta'an wanni dubbatan garaagarummaa guddoo qaba. Ajandaan marichaa qabatamee asittiin dhiyaate tokkoonsaa wanni asirratti ka'een jiru. Kana ta'uun isaa wanni natti mul'ise oromoon akkuma kale isaa ilma isaaf qeesaa dhabee akka dubbattaaf waan hin argee jechuu asirratti. Kanaas waan hin jeefi. Fakkeenyaa fi paartiilee siyaasaa 12 asirratti hirmaatan keessaa paartiin siyaasaa tokko karoora isaa fuula duraa waan nuti hime hin qabu. Adda bilisummaa Oromoo ta'ee KFO's haa ta'uu OPDO's haa ta'uu karoora isaanii fuula duraa Oromoof Oromiyaa maalirratti akka eegaa jiranii garam akka ofaa jiran waan barri hin jiru. Inni lammaffaani qabsoon uummanni Oromoo gaggeessu ballatuu qaba jennee nama 1,45,000 bakka buutee paartiin miseensi isaanii nama 5 nama 6 or nama 6,000 miliyoonaan lakkaa'amuun jiraachuu danda'u as keessa. Kuni maaliif barbaachise? Namni re'ee lama tiisuuf namni re'ee tokko tiisuu walqixa re'oota sun walitti qabuu hin danda'u. Dhugaa dubbachuudhaaf. Namoota irraa uummata kana uummata 1,45,000 bakka bu'anii paartii qabna ji'a muraasaan booda oroggaa muraasaan booda filannoo gaggeeffamtu irratti uummata oromoo paartii siyaasa uummata kana walaba baasu taanee dhaabbanna paartii jedhu qubsaa wanna karoora isaaniirraa or kaayyoo isaaniirraa wanna na gammachiisuuf wanna oromoo abdachiisu waan hin arkeen qabu. Kun baay'ee natti dhagaan. Inni lammaffaan immoo oromoon saba guddaadha. Akkasuma nama barate arra mana kana keessa qofa piroofeesara 2-3-4 nu gidduu jira. Maaliif karoora paartii siyaasaa keenyaa keessatti osoo duruma akka jaamu nama if qabateetu ollaa isaaf nama isatti dhiyaatu hammachuu danda'a. Maaliif hin hammanne arra namoonni addunyaa nurraa eegaa jirtu wanna baha Afrikaatti nurraa eegamaa jiru. Uummata Oromoo jaarmaa mataa isaa qofa osoo hin ta'in biyya Itoophiyaaf biyya Afrikaadhaaf saba mataa ta'ee taanee akka mul'annuudha wanni namni nurraa eegaa jiru. Garuu wanni har'aas keessatti mul'ataa jiru waan baay'ee nama qaaneessu. Uummanni keenya har'a amma gaafii haasaa jiranii wanni isaanitti fakkaate quuqama isaaniitti namuu ka'e kan dubbate malee karoora paartii siyaasaarraa wanni agarree hiriyaada irratti hannaa jiru tokkollee hin jiru. Maaliif paartiin siyaasaa waltajjiin tuni nuti himee guyyaa 5-4 dura nutti himame maaliif karoora isaanii qabatanii dhufanii uummata kanatti himuu dhaban maaliif karoora isaanii uummanni bal'aan arguu dhabe wanni dhoofatan jiraachuun irra hin jiraatu maaliif uummanni Oromoo duwwaa jira qe'isaas dhabee ilmasaas dhabee boruus akkanumatti itti fufuutu irra jiraata tokkummaa beekumsa. Dandeettii sooshaalii, pooloitikaalii, ikoonoomikaalii namoonni hoogganan paartii siyaasaa keessatti humna gahaa qabaachuu isaaniirra jiraata. Kanan taanaan nama paartii kanatti hirmaatee paartii kana fuula dura oofu as fiduutu isaaniirra jiraata. Uummanni Oromoo akka if ijaaru uummata Oromootti gadi bu'anii himuutu irra jiraata. Malee waggaa lakkaa'uun, ji'a lakkaa'uun, baay'ina miseensaa lakkaa'uun waltajjii karooraatii fi waltajjii. Ibsaa jennoo godhaa ture uummanni Oromoo waggaa 30 waggaa 20 qabsoon godhaa turan hanga daamishee irraa amma asitti hanqata. Kanaafuu kanarratti ittiin yaadamuutu isinirra jiraata galatoomuu.